بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamoodhaaf qaalii, kan dhiiraa kan shamaraa, bakka jirtan maratti nagayaaf rahmanni Rabbii isinirraa jiraatu jecha. Insha Allahu ta'ala, arramee dhaamsa wahiitan qabadhee dhufe. Maybe irra guddaan keenya waan biyyoota adda addaa keessa facaanee jirruuf, namni biyya adda addaa keessa faca'ee jiru kun, beeytanii, carraan inni jum'aa dhaqee salaatuudha, carraan inni gorsa jum'aadhaa argatuudha muraasa jecha. So kanaaf mee insha Allah carraa silaa gartee gorsa jum'aadhaa irra dhabne san asirratti gartee waan takka takka dhaamsa walii dhaamne, sinqii torbaanii akka nuu tahutti, takka ammoo sinqii ji'aa akka nuu tahutti dhaamsa wal bira kaayyanne jecha. Sanumaaf hin dhufe. Alhamdulillah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala amantii Islaamatiin nu faaye. Islaamummaa nuu kanneen Rabbiin akka Islaamummaa tanaan bareennee Islaamummaa tanaan jiraannu karaa nuuf godhe jecha. Islaamummaa tana keessatti immoo wannoota hedduu, amaloota hedduu tokko ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam irratti kakaasanii, akkasumatti gartee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam amaloota hedduu tokko irraa illee dhoorkan jecha. Amalli nabiin Rabbii irratti kakaasanii akka saxaaboonni qabaatanii fi akka taabi'oonni illee gartee sirriitti gartee qabaatan irratti gorsaa turan, irratti kakaasaa turan, amalli gaariin tokkoffaadha fi kan jalqabaa amala gartee saalfii ture jecha. Amala waa qaanfatuudha, qaanfii qabaatu jecha. Nam tokko yeroo inni waan takka dubbatu, waan dubbatu keessa saalfii qabaatuun, waan dubbatu keessatti miizaanee dubbatuun, yeroo waa dalagu waan dalagu san keessatti saalfii qabaatuun amala nama muslimaatirraa bareedurraa. Kanaan wal qabatee, by the way, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam saxaabota kanarratti yeroo guddisan isaan ifiif fakkeenya jalqabaa ta'uudhaan beekaa waan kana takkaffaa kana. Mee arra waan saalfiidhaa wajjin wal qabatee jiru irratti hogga laallu, saalfii jechuun maanu maal jechuudha dura? Hiikkaan saalfiidha jedhu kun maali inni dura? Saalfiidha jechaan gabaabumatti dalagaa takka namni yoo narratti arge waan hamtuu natti yaadaa laata, bakka hamtuudha sammuu keessaa naa qabaataa laata jettee waan sodaattu osoo hin dalagiin dhiisuudha jecha. Dalagaa takka qalbiin tante dalaguu barbaaddi. Walaakin ni qaanfatte dalagaa san dalagu. Maaliif qaanfatte, maaliif saalfatte jennaan, namnichi irratti na argaa laata jettee waa maxxansuu barbaadde, barreeffama wayii. Barreeffama maxxansuu barbaadde san osuma qalbiin si feetuuti, osuma qalbiin maxxansisiin jettuuti, yeroo laaltu miizaana keetii hojii deemuu dide. Atii kana nama guddan namni si beeka, nama kabajaa qabu namni si beeka. Barreeffamni sun si gabbu'e, arraba ta'uun malaa, waan xixiqqaa tokko ta'uun malaa, si gabbu'e barreeffamni san. Akka obboleeyyan keetis zanniin balleessine, atis mataa keetii bakka sin fakkaanneen ejjanne, sii galee dhoqqee irra akkan ejjenne dhiifte, waan santu saalfiidha jedhama jecha. Saalfiidha jechuun osoo ol baatee viidiyoo waraabuu barbaaddu, dhimma garii garii irratti viidiyoo waraabuu barbaaddu san laalteetiti, waraabbiin ati waraabuu deemtu san takka ammoo jecha dubbachuu deemtu san sin fakkaatu. Waan nan fakkaanne biraa maaliin godhaa miti jettee dhiistee biraa deebite. Saalfiidha jechuun kanuma gabaabdutti jecha. Saalfiidha jechaan maal jechuudha jennaan, gabaabdumatti kanaa jechuudha. Waan silaa sin fakkaanne yoo dalaguuf lubbuun tanteetti si kakaaftellee, lakkii tun nan fakkaattu jettee irraa dhaabbatuudhaan saalfii jennaan. Zaman ammaa kana mee ifaa madaallu hundi keenya. Walaa Facebook irratti, walaa YouTube irratti, walaa TikTok irratti haalli itti deemaa jiru dhugumatti saalfii kana taxwiiqa godhaa deemu jirra, hojiirra oolchaa deemu jirra. Waan silaa qalbiin post nu godhuu barbaadde, barreessuu barbaanne, dubbatuu barbaanne, sagalee waraabuu barbaanne. Wanni kun gartee nama bira hogga dhaqee inxibaacni namni sun naa qabaatu maali jennee sanii jecha dhiisaa jirra. Amma mafhuma fokkotaa tokkotu dhufe hoo amma jecha. Maaltu dhufe jennaan, yoo nama sodaattaa mitiiti, Rabbuma qofa sodaadhu, ilmi namaa waa takka sin godhuutiti waan jaan takkaa jira. Dhugaadha, Rabbi qofa kan sodaatanii ilmi namaa waa takka nama hin godhu. Tana nam takka illee shakkii hin qabu. Jechi kun ammoo baaxilaaf ooluu hin qabu jecha. Jechi Rabbi malee ilma namaa waa takka wanni sodaattu hin jiruutiti, eenyu waa sodaattame, akka feetetti akka feete barreessi, akka feete dubbadhu. La, Rabbi sodaachuu keessaa ilma namaa qaanfatuun, Rabbi sodaatuu keessaa saalfii qabaatuun jecha. Kana yeroon jedhu kana mataa kiyyarra dhaabbadheetiin dubbataa jira. Obboleeyyan kiyya tokko tokkos gartee irra dhaabbadheen dubbataa jira. Wanni nuti barreessinu, wanni nuti dubbannu, Dhugaa na fakkaataa laata jennee laalaa haa deemnu. Waan boru ittiin sheenu, waan ilmaan keenya laalanii boru nutti gaabbaniin, waan ilmaan keenya dubbisanii boru nutti gaabbanii yoo ta'u taate ulfaataa tahaa jecha. Saalfiidhaa wajjin wal qabatee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti الحياء لا يأتي إلا بخير جان صلى الله عليه وسلم، متفق عليه حديث kun. الحياء لا يأتي إلا بخير. Saalfii qabaatuun zigaal baanan gartee zigaal jaaniin loqoda Harargeetitti maal jedhuu jecha, loqoda Jimmaatitti immoo maal jedhuu namaa jaaniin, maal jedhuu, namni maal naan ja'a jettee if saalfatuu jecha. Saalfii san qabaatuun, ati zigaal qabaatuun jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam لا يأتي إلا بخير, toltuudhaan malee hin dhufu jaan. Namni zigaal qabu yeruma mara zigaal sun zigaal nama jeesu wantaa sanii miti, laa, zigaal rabbirraa zigaalan, zigaal namarraa zigaalan. Waan dubbannu, waan barreessinu, waan maxxansinu hunda Rabbiin na argaa jira, naman na argaa jira, abbaa kiyya waan kana arguu malaa, obboleessa kiyya kanarra guddaa, kanarra xiqqaa, ilmootiyya bor guddatee waan kana arguu mala jennee waa madaallee lafa kaayuun san zigaal jedhaniin jecha. Sodaadhaa miti beeki. Namni keenya, nama keenya qofaa miti, zamanni immaan tanaa zamana sodaadhaa fi qaanfiin itti wallaaqe keessa jirra jecha. Sodaa fi qaanfiin wal addaa beeki. Sodaan sodaadha jechuun waan haqaa tokko, waan Rabbitti si dhiheessu, waan gaarii ta'e tokko nama sodaa jecha, maaltu narra gaha jettee caaqibaa isaa sodaadha jecha, waan sanirraa fagaatuudha jecha. Saalfii jechaan ammoo waan ittiin arrabsamuudhaa teessu takka, maafin ittiin arrabsamaa miti jettee waan Rabbi ittiin dilaa'uu teessu takka, waan fokkottu takka sanirraa deebi'uudhaan saalfii ja'aniini. Kanaaf sodaadhaa fi saalfiin nu harkaa waliin dhahin jecha. Siigalee, sodaadhaa fi saalfiin nu harkaa waliin dhahin abadan sodaadhaa miti. Ati gaafa jecha nama tokko si arrabse social media kana gubbatti, nama si arrabse kanaaf deebisaa ni qabda turte, deebisaa hedduu qabdaaf, ati. Dachaa afuriin deebisuu fi dandeessa arraba san. Hin deebisne immoo ati. قل ما شئت بمسبتي jetteetuma faayila isaa walitti cuftee dhiistee biraa deemte ati. Sodaatteetii miti beekeeti, laa, sodaatteetii miti. Atitu kabajamaadha. Bakka ifi dhaabbatuu qabdu san dhaabbatteeti namticha san bakka inni dhaabbataa jiru san miizaanni isaa akka ta'e agarsiifte jecha. Kanaaf saalfiidhaa fi sodaan miizaanni isaanii garagaratti hubadhaa. Zigaalii fi sodaan wal adda jecha. Sodaan waan biraa, sodaan hoggoo hoggaa keessaafuu gaafa haqarratti faa sodaachuu faa taate mazmuuma, jibbamaadha jecha. Saalfiin ammoo الحياء لا يأتي إلا بخير. Toltuudhaan malee wama takka hamtuu takka illee hin qabu wanni silaa hayaa'a ja'aniin. Saalfiidha wanni ja'an jecha. Hadiisa gartee Imaamu Muslim gabaasan keessatti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa'ee saalfii kanaa waliin wal qabsiisanii yeroo dubbatan الحياء خير كله jedhan. Saalfiidha jechaan nama qaanfatuun, intalti muslimaa takka, gurbaan muslimaa tokko TikTok irratti ol bahee, Facebook irratti ol bahee yeroo waa barreessu, yeroo waa dubbatu, yeroo waa lafa kaayu qaanfataa deemuun, qaanfataa waan san dalaguun maali jennaan خير كله, cufti isaatu khayriidha jedhan sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii jecha. Kanaaf anaaf atis فضائل الأعمال itti yaamamaa jirra, amala silaa qabaatuudhaan mallee jecha, khuluqa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf sodaa akkasitti hin fakkaanne, saalfitti fudhadhu jecha. Ati arraan tana osoo waa jechuu barbaaddu, fakkeenyaaf bar namni hundi bar jinnii wayii ni qaba beeytani. Rasuula Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam yeroo dubbatan bar shayxaana namarra wakkalamuu jira. Akkasuma namni hundi zaarii jedhee waan jinnii taa qaba namni hundi. Yeroo takkaa jira, yeroo kanumatti haatee waan hin taane qalbiin si yaaddu. Yeroo kanumatti waan hin taane qalbiin tun keessa fiddu jira. Guyyaa keessa jechuudha. Waan akkatti suma keessa dhufe san ol haatee maxxansuun laa sirrii miti sun jecha. Waan dhufe hunda maxxansan. Waan dhufe hunda dubbatan. Waan dhufe hunda wantan ja'an jecha. Akkasitti hubatuun dirqama taha. Saalfiidhaa fi sodaan walii addaa. Akkasitti haa hubannu, obboleeyyan kiyya. Duba saalfii tana Islaamummaan maaliif itti ajajje laata? Islaamummaan saalfii keessaa maal qabdi? Islaamummaan wanni saalfii keessaa qabdu saalfii tanaatu ifumaafuu Islaamummaadha. Isuma tanaatu Islaamummaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti والحياء شعبة من الإيمان jedhan jecha. Hadiisa gartee الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة ka jedhu san keessatti والحياء شعبة من الإيمان, saalfii qabaatuun, nama qaanfatuun, namni maal naan ja'a ja'anii zigaaluun sun شعبة من الإيمان, damee iimaana irraa taate takka. Obboleettii tiyya, yeroo shamarran gariin gartee ol ka'anii viidiyoo waraabanii qaama isaanii gadhiisan, akkana gartee nu arkaa ja'anii wanta ja'an, ati gaafa calliftee teessu abadan ati qaama dhabaafii miti. Laa, qaama dhabaafii miti, bareedina dhabaafii miti, fuulli si hammaatetii miti, laa, ni saalfatte ati. Rabbii kan kee sodaatte. Obboleeyyan kee sunoo mujrima tahanii laa mujrima tahaniiti miti laa. Ni dogongoran ilma namaati. Ni dogongoran jecha. Wanni ammallee as teenyee wajjin haasawaa jirru maali? Isaan sun nama akkanaati nama akkasiiti jennee arrabsu miti laa. Obboleeyyan keenya nu jalaa dogongoran. Saalfii santu xiqqoo jalaa golammate. Akkamitti jalaa golammate akkamitti jalaa badde wanni san? Akka itti jalaa badde uummataatu balleeyse. Shuuf yeroo hedduu sarraawundiingiin kan kee wanni siin marsee jiru qilleensi ati keessa jiraattu murteessaadha beeki. Gaafa TikTok irratti ati kaafiraa wajjin jiraattee, mujrimaa wajjin jiraattee, munaafiqaa wajjin jiraattee, faasiqaa wajjin namni siin marse kun hedduun isaa qaama qullaa kanatti muuziqaa waraabee gad lakkisa. Qaama qullaa maal jee gad lakkisa. Ati immoo sanirra yoon sattaradhee gad lakkise ajrii dalaydee ibsee taahu jecha. Sattarattee gartee nashiidaa jala jechaa gad lakkisu takkaa wanta jechaa gad lakkisu ajrii waan dalayde si fakkaachuun ni malaa jechuudha. Walaakin ammoo haqiiqaan jiru ol bahummaan sunuu awraadha eega jedhame awraan awraadha achitti baala irra cabsinee bira dabarra jecha akka dhorkaa ta'etti hubannee. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Wanni ati hubatuu qabdu wallaahi namni si hubatu si hubata. Ati Facebook irratti ol baatee if gurguruu dhabuun kee, if ol baasuu dhabuun kee, if dhaadheessuu dhabuun kee abadan bareedina dhabdeefi miti, abadan nuduuja dhabdeef, bilchina dhabdeefi miti. Laa ni qaanfatte ati. Obboleeyyan kee gariin hawaan san kee seenee dogongoree akkas wanta jiru ni dogongoran isaanis. Rabbi isaanii fi nuufillee nuuf haa araaramu. Nama ifii if sattaree Rabbilleen isa sattare Rabbi nu haa godhu. Beekaa beekaa yoo dubbii satriitiin namni wal caale malee waan diliidhaati namuu idilaawaa beekaa bakka tana naa qabadhaa moo jala sarareen isinitti himaan. Ilmi namaa sadarkaa if sattaruutirra wal dhaba jecha. Hanga ati if sattartu Rabbi si sattara. Hanga ati saalfattee gartee namarraa qaanfattu Rabbilleen du'aa'ii tee sii deebisuu dhabu sii deebisuu dhaburraa qaanfate jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rasuulli Rabbi inna Allah hayiyyun jedhanii bar Rabbiin ni qaanfata jedhan gabricha kadhatee waa irraa dhabu. Maaliif jennaan gabricha kanatu akka Rabbiin barbaadu san taheef gabricha kanatu qaanfate Rabbilleen isarraa qaanfate jecha. Akkuma gaafa gartee Uthmaanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan san. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Qaanfii aadaa keenya haa godhannu. Qaanfii amala keenya haa godhannu. Namni qaanfii aadaa isaa godhate waan isa gammachiisu malee waan isa gaddisiisu waan isa mufachiisu hin mudatu jecha insha Allahu ta'ala. Reefun tana isin himeen ture sodaadha fi qaanfiin wal adda. Zamana keenya kana mafhuumaan wal dhabe. Nama tokko haa arrabsame fakkeenyaaf TikTok irratti haa jedhu. TikTok irratti haa jedhu. TikTok irratti kaateen na arrabsite ati. Takka an ka'eetiin si arrabse. Ati calna jalaa jette. Way abalu way itti hambise barinni bara afaan hin qabu bar dhukkee irraa kaase ja. Guyya qiyaamadhaa gaafa dhufe namticha arraan tana namtichuma arraan tana dhukkee irraa kaase hin hambifne je'ee maqaa kee haasa'u jiru kanaatu guyya qiyaamadhaa gaafa dhufe namticha si arrabsee asirratti harka dhawaafii ture san dhaqee ragaatti baha jecha. Rabbi duratti ragaa itti baha. Ati hoo raga sii baha kaleessa waa takka hin dubbanne deebisaa takka illee kan inni irraa callise je'e. Namticha kaan kasi zallame san hoo dhaqee ragaa itti baha wallaahi osoo nuti dhageenyu kan akkana je'e arrabse je'e jecha. Afaan arra isa faarseen boru rabbi dura dhaabbatee itti mugguta. Afaan arra si arrabse kanaan boru rabbi dura dhaabbatee siif mugguta siif ragaa baha jecha. Kanaaf namni muslimaa tokko duniyaa tana gubbaa godhuuf duniyaan tun daaruma marra sii gale bakka irra dabran takka malee bakka zalaalam irra jiraatanii miti laa. Bakka irra dabran takka bakka irra dabran tanaa jecha bakka zalaalam jiraannu san if jalaa akka hin taane godhuun sirriidhaa miti akkasitti haa hubannu yaa ahibbati. Takkaffaa kana. Kan biraa saalfiidhaa wajjin wal qabatee inshaallah deemaa itti dhufna. Islaamummaadha wanni ja'amu kun rasuuli rabbi sallallahu alayhi wa sallam walhayaa'u shucbatun min al-iimaani gaafa ja'an iimaana keessatti damee iimaana irraa taate keessatti lakkaawamuun isaa hagam akka wanni kun rabbi bira sadarkaa qabu dirree baasee lafa kaaya jecha. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam hadiisa biraa keessatti inna likulli diinin khuluqan wa khuluqul islaami alhayaa'u jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Shuuf dhageeffadhu. Inna likulli diinin khuluqa. Amantiin lafa jirtu cufti isiitu amala wahii qabdii jedhan. Isin jedhe amala wahii kan ittiin beekamtu qabdi. Inna likulli diinin khuluqa. Amantiin duniyaa tanarra jirtu cufti isiitu waan ittiin beekamtu qabdi. Mallayoo jecha waan ittiin namarraa addaa alaabaa mataa ifii qabdi. Alaabaan islaamummaa hoo maali jennaan wa inna khuluqul islaami alhayaa qaanfii qabaatuudha. Saalfii qabaatuudha. Namni gaafa qaanfate islaamummaa qabaa beeki. Mucaan tokko zinaa dalaga. Ni qaanfate immoo waan san zinaa dalagu san qaanfatee dhoysee rabbitichi deebi'ees tawbaa kadhatee yaa rabbi naaf araarami jee irraa tawbate. Wallaahi rabbi ni araaramaaf qalbummaan isaa sun qulqulluun tawbannaan jecha. Tokko immoo akkuma isatti dilii keessa jira. Dilii keessa jiru san ol ba'eetiiti feesbuuka irratti himatee an akkanattiin isii wajjin akkanatti ta'ee akkas tahee kan akkana tahee suuraa isii wajji ka'ee gad lakkisee maal isii wajjin ka'ee sheer godhe maal jee maal jee. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam Rabbiin gabroottan isaa cufaaf ni araarama illa al-mujaahiriin ja'anii itti murteessan jecha. Warra dirree baasee baaxila dalagaa jiru san, mujrimummaa dalagaa jiru san ifa baasee akkana taane, akkas goone, asiin geenye jee ol baasu san malee. Kanaan wal qabsiisee wannan jechuu barbaadu an obboleeyyan keenya garii warra dogongoraan Rabbi isaanii fi nuufillee nuuf haa araaramu warra dogongoraan intala ajnabiidhaa intala gartee isatti isaaf halaal hin tahin wajjin jiruu jiraataa jiru obboleeyyan wajjin jiruu haraam jiraataa jiru Jiruu haraam jiraachuu san bira kuteeti dabarsee footoo maxxansa. Suuraa isii maxxansiti isaa wajjiin. Suuraa isaa maxxansa isiidhaa wajjiin. Rabbiin nama taajjaba obboleeyyan kiyya haa beeynu waan kana. Rabbiin namarra laalaa haa beeynu. Laal dilaawuun akka jiruttuu tahee Rabbi dilii sanis najaa nu haa baasu. Warra dilii san keessa jiru Rabbi isinirraa haa kaasu balaa akkana. Rakkoo kana Rabbi isin haa jibbisiisu. Waan haraam ta'e hunda Rabbi nu hunda nu haa jibbisiisu. Waan haraam ta'e hunda Rabbiin gartee waan cicannu waan jibbinu waan dheessinu Rabbi nuuf haa godhu. Haraam Rabbi nutti haa ajeessu. Yoo haraam keessa seenuun keenaaf hin sattaradhu. Sijaara xuuxxaa'ee dhoysiitii dhugi yoo dhuguun dhuguu taate hin dhugin hanga dandeessutti. Hin dhugin haraami. Fantahuu yaa rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Haraama guutumaa guutu irraa dhaabbadhaa irraa dhaabbadhu guututti. Haraama guutuu guututti irraa dhaabbadhu. Irraa dhaabbatuu dadhabdee nafsiyyaan ta'e humnaa ol si taatee waan sanis seentee mi'e eega dilaawuun keetu dilaawuu taate. Inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahishatu fi alladhiina aamanuu keessa akka hin seenne. Warra sijaaraa isaan xuuxe namni biraa laalee jalaa barate san akka hin taane. Dhalaa haraamaa ta'ate arraan tana fuutee ol baatee suuraa wajjin poosti goote kana boru kan biraa fuudhee poosti godhaa beekin maas ifiifis jechuudha. Shuuf ilmi namaa aadatti kam qaba beektaa? Hulaa takka hanga namni isaa banu eeggata. Akkuma ati intala takkaa wajjin haraamiin jiraataa jiru namni hedduun tokko jiraataa jira haraamiin. Dhoyfatee taa'u jira immoo duraan. Gaafa ati dura dhuftee cabsitee intala sanii waliin suuraa maxxansite intaltinis obboleettii tiyya gaafa ati gurbaa haraama wajjin jirtu sanii wajjin suuraa maxxansite warri silaa dhoyfatee taa'u sunilleen itti gadduuda jecha. Waan nama rifachiisu maal ni beektaa? فعليه وزره ووزر من عمل بذلك namni karaa godhe san dilii ifii qofaa miti dilii nama karaa san qabatee hunda ba'atuudhaa jiraata rabbi duratti rabbi najaa nu haa baasu dilii atin carraaqqatin tasi booda asirratti baate jecha maaliin dogongora ati seenteen jecha wanni kanaa kun akka nuti hin deddeebine obboleessa kiyya obboleettiitii hanga dandeenyu haraamarraa guutu guututti haa fagaannu ammoo ilma namaati khaxaa'a eega jennee dogongora keessa bu'uun bu'uu taate waan keessa buune sana haa dhoyfannu Rabbi nu sattare. Rabbi nu dhoyse. Dilooyne nuti dilii 100, dilii 1000, dilii 100,000, dilii miliyoona takkaan deemaa jirra. Dilii dila qabnu san Rabbi nu sattare. Nama dura gannu hin baafne. Fadiihaa nu hin dhaabne. Osoo Rabbi fadiihaa nu hin dhaabe wallaahi namni garagaleetu nu dubbisu hin jiru. Namni sarettuu nu hin lakkaa'u. Saree nurra kabaja jechaa silaa. Akka diliitii hin baane. Walaakin Rabbii si kabajee dilii teessan sii sattare ati gaafa dilii teessan fuutee addunyaan naaf haa beeytu aloo aloo yaa hawaasa nana quba qabaadha akkattiin zina jiraa bar hogga jette Rabbilleen nama taajjaba. Rabbilleen nama taajjaba nama taajjabuu qofaa mitii beeki. Rabbi namara laaluu qofaa mitii beeki. Rabbi nama zigaaluu qofaa mitii beeki. Akkaan namatti dallanalle. Maaliif jennaan anuun hin sattare inni maa if saaxilaa dhufa jecha. San qofaa miti maas akkan siin jeesan hulaa namaaf banu jirta. Hulaan baname san hundi sirratti deebi'uu ta'a. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettiiti. Dilii kanaa tanarraa haa deebinu. Dilii kanaa tana karaa namaa godhu an an hin qaanfadhu an. An qulqulluu baran waa takka garaan an jiru. Garuma kiyya keessa waan jiru gubbaa jira. Wahii dhoysine laa warri dhoysu sunis Warri dhoysu sunis akkuma keeti namni tokko nama sodaatu hin qabu. Yeroo ammaa tanatti addunyaa tanarratti namni tokko kan sodaatan hin jiru beeki. An akka dhuunfaa kiyyatti nama tokko hin sodaadhu Rabbii gaditti addunyaa tanarratti. Inni hin qaanfadha immoo. Maaf hin qaanfadha beektaa? Rabbi dura dhaqee salphachuu jira. Maaf hin qaanfadha beektaa? Haadhaaf abbaan biyyatti dhiisee dhufe. Maaf hin qaanfadha beektaa? Ilmaaniyyoo Rabbi je inshaallah boruuf iftaan argatuudha ta'a. Maaliif hin qaanfadha beektaa? Obboleeyyan dila tokkoon biyyaa qaba. Saahibban dila tokkoon biyyaa qaba. Warra ana kabajee na waliin jiraataa ture, warra na kabajee na waliinis jiraataa jiru jecha. San hunda saalfachiisuu nattaati jecha. Kanaaf atis nama tokkoon sodaattu ni beekna. Wallaahi nama tokkoon sodaattu. Namni sodaattu hin jiru Rabbi tokkicha sodaatta. Rabbittuu eegan dilaa dilii sanirra diliin guddoodhaa tana isin jechuun barbaada jecha. Zinaa sanirra zinaan kabaa'iraa miti. Zinaa sanirra guddoon fadiihaa if dhaabuu sanii. Khamrii sanirra guddoon khamrii san ol baafattee ummata irratti dhuguu takka ammoo sakkartee dhuftee viidiyoo waraabuudha hamtuun jecha. Rabbiin najaa nu haa baasu hunda dilii irraa jecha. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya bakka tana ifirraa hubatuun dirqama tahaa jecha. Ammaas wanni kun akka amala malaa'ikaa ta'e beeytanii Rasuulli Rabbi salaatu wassalaam Uthmaan ibn Affaanii waliin turan. Gaaf tokko Uthmaanii waliin turanii dhiifama. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam Uthmaan bin Affaanii waliin turan. Uthmaanii waliin yeroo jiran kana keessatti Rasuula Rabbii taa'u jiru yaa ikhwatii fillah natti hin bilbilina baarakallahu fiikum. Yeroo laayivii jiru natti hin bilbilina. Dhiifama naa godha block isin godhuuf hin dirqama. Yeroo nan laayivii jiru yeroo lama sadii natti deddeebisnaan block godhuudhaaf hin dirqama jecha. Dhaamsan dabarsaa jira. So akkasitti wanni jiru maali? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Uthmaan itti ol seennaanii dafanii qaanfatanii uffata ofirra deddeebisan jedhan. Sahaabonni biraa warri akka Umar yeroo ol seenan gartee Rasuulli Rabbi akkasitti dafanii hin qaqaanfanne jecha. Kana gaafannaan alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika gabricha Rabbii ka malaa'ikaan irraa qaanfattu akkamittiin an irraa hin qaanfannee jedhan sallallahu alaihi wasallam. Nama garii jira ka innaa qaanfatuu keessa malaa'ikaan irraa qaanfatte. Maaliif akkas ta'an beektaa sahaabonni? Wallaahi mana keessatti kophaa isaanii yeroo huccuu jijjiirratan qullaan dhaabbatan jaan beeytani. Mana keessatti kophaa isaanii kan nam tokko mana keessa hin jirre hulaa danqaratanii takkaa qaama qullaa dhaabbatanii huccuun jijjiirratan jaan. Akkam godhan kaan gubbaan sattarachaa kaan jalaan baasan jecha. Hagas takka satiriif irratti eegan. Saturuma uffataatu, satirii arrabaa, satirii gartee adeemsaa, satiriin wama hunda keessatti qimami jecha shittoodha isin satiriin tun takka ammoo gartee hayaa'ni kun jecha shittoodha jecha akkasi. Hayaa'ni takka ammoo qaanfiin amala islaamummaatiin isin jedhe akkasuma kam alhayaa'u yufdii lil jannaa jedhan qaanfiin saalfii qabaatuun jannata nama galchaa jedhan. Keetiin barnoota kennuu barbaade. Keetiin barnoota kennuu barbaade. Barnoota kennu kana keessatti yooniin qaanfiidhaan hin kennine barnoota kana akkuma inni dhufetti akkuma barbaadetti barnoota maqaa jedhuun kenne. Wanni sun gartee ishmi'izaaza gurra maal jedhaniin gartee namni gartee xiqqoorraa qorrifachuurraa suukannaa'uu takkatu dhufa jecha. Maaliif jechi garii gariin sirraan eeggamu waan taateef. Akkaataan garii gariin sirraan eeggamu waan taateef. Rabbiin haqarraa hin qaanfatu ja'a namni gariin. Ee dhuga Rabbiin haqarraa hin qaanfatu. Rabbiin haqarraa hin qaanfatu jechuun akka namni hubatuuf waan silaa hubatamuu qabu san Rabbiin dirree baasee hima jechuudha malee Rabbiin jecha hama fayyadame jechuu miti. Laa Qur'aana guutuu gubbaa jala garagalchi jecha hamaa tokko jala agarsi hin jiru. Hadiisa Rasuula Rabbii hadiisa kumaatama asaanida malaayiinaan dhufe. Asaanida sanada miliyoonotaan dhufe beeki. Sanada miliyoonota san hunda garagalchiin agartu lafdii fokkotaa lafdiin badiin hin jiru Qur'aana Rabbii keessa hadiisa Rabbii Rasuula Rabbii keessa hin jiru. Hundi isaa Rasuulli Rabbii kama silaa waa hunda nama qaraayisanii waa takka dhiisanii hin deemin san waan qola keessatti ta'uu qabu qola keessatti waan garii garii qola hin taane bakki san bakka dirqamaa taate qofa tuqanii qaraayisuu turan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam sanuu hadiisa tokko hadiisa lama jecha. Maaliif jennaan bakka santu bakka dubbii dhoysanii dabranii miti jecha bakka shahaadati bakka gartee bultiin ittiin jaaramtee bultiin ittiin diigamtu waan taateef jecha. Kana wanni jiru. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam maal jedhan? Alhayaa'u min al-iimaani wal-iimaanu fil janna. Alhayaa'u saalfii qabaatuun jecha yeroo dubbatan miizaanaa saalfachaa dubbatuun zigaalaa dubbachuun min al-iimaani iimaana irraa jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Wal-iimaanu fil jannaa jedhan iimaanni immoo jannatarraahi jedhan inni jannata keessa jiraatadha iimaanni namni iimaana qabu jannata galaadha jecha amma as itti deebisanii maal maal jedhan walbadaa'atu min alja walbadaa'u min aljafaa'i walbadaa'u jecha hammaatuun arraba arraata hammaatuun jechi arraba keetirraa ba'u fokkotaa ta'uun jecha gadi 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 haasisuu kanneessu tokko waan akkasiitu jira bara jecha akkasii darbatuun ammoo min aljafaa'i jedhan Duyda galurraahi takkaa oodurraahi jedhan. Maalirraa oodurraahi? Khayrirraa oodurraahi. Khayritti duyda galurraahi jecha. Khayritti duyda galtee jirtaati khayrii wajjin waliin beeytu jecha. Gaafa jechi badii'ni qofti si afaanii ba'uu eegale waan fokkotaa qofa afaan si haasawe ati khayriin duyda waliin galte jecha. Sii fi khayriin bahaa fi dhiha jecha. Mashriqii maghrib baanan san. Dubachi booda Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Min aljafaa'i wal jafaa'u fi nnaari jedhan sallallahu alayhi wasallam. Jafaa'ni oodiinsi khayrii irraa oodan tun ammoo ibidda keessatti taatuudha. Kanaaf namni arraata hammaatu warra ibiddaa ta'ullee Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam saxaabtichi gaafannaan dubbatan, man yadman li maa bayna lixyayhi wa rijlayhi adman lahu aljanna jennaan, Rasuulli a'ama lamaan jidduu fi luka lamaan jidduu nama baay'ilama naa seene jannatan baay'ilama seenaaf jennaan, yaa Rasuula Rabbi, waan afaan nu dubbatuun itti gaafatamnaa jennaan, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wanni fuulaan jahannami gombifamaniif waan arrabni dubbateen malee waan biraatiin hin hijaan sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dubbiin arrabaatuun, arrabni hayaa'a qabaatuun, saalfii qabaatuun, ati gaafa dubbattu dubbii gartee qola keessatti bareechitee dubbatuun waan hafteen qabaatiin hambaan qabdu jecha waan ajaa'ibaati. Ati immoo gaafa dubbattu lakki ani hin qaanfadhu, an waa takka waan hin sodaadhu hin qabu jetteetuma jecha akka gartee bu'e inda warradee san lafa keenyaan dubbiin jabaachaa deemti jecha. Namuu namni sodaatu hin jiruun siin jee bara. Inda warradee dubbachuun laaftu irra ashal shay duniyaa tanarratti. Irra xiqqaa wahii, irra laafa wahii maal akka ta'e beekta? Baalagoomuudhaa beeki. Irra laafa wahii baalagee ta'u. Irra laafa wahii jecha fokkotaa dubbatu. Irra laafa wahii bakka sin fakkaanne dhaabbatu. Irra jabaa wahii maqaa kee eeggatu. Irra ulfaataa wahii miizaana sii fi Rabbi jidduu, sii fi gabroottan jidduu jiru ofirraa eegaa deemu. Irra jabaa wahii waan dubbatuu feetu san osoo waan hin taane laaqanne, osoo hayaa'an cabsine tartiiban dubbatuu danda'uun akka jabaadhaa beeki. Jabaa san Rabbi sii laafisee dubbatuu dandeenyaan maasha Allah milkooyte jecha. Kama Rasuulli Rabbii reefuun tana ja'an san, min al-iimaani wal iimaanu fil janna wal badaa'u min al-jafaa'i wal jafaa'u fi naari jan sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ibiddarraa isinii fi anallee najaanuu haa baasu jecha. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam yeroo gama hayaa'aa, saalfannaa kana, qaanfii kanatti yeroo nama kakaasan maal jedhanii kakaasuu turanii? Hayaa'ni qaanfii waan takka irratti seenee bareechu malee hin taane, arraba haffallachuun, naamusa dhabuun, arrabaan naamusa dhabuun waan tokko irra dabalamee waan san ka salphisu malee hin taane jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisa keessatti, maa kaana alfuhshu fi shay'in illaa shaanahu, maa kaana alfuhshu fi shay'in, jechi fokkotaan waa takka keessatti waa hin taane, jecha tokko keessatti, haasawa tokko keessatti jechi fokkotaan ka dhufu waan taane, illaa shaanahu, waan san fokkisu malee, xureessu malee. Jecha bareedaa feete haasa'e, haasawa bareedaa feete haasa'e, haasawa bareedaa haasoytu san jecha wasaka tokkotti meeynan kalas bishaan jala yaafti, bishaan qabbanaawa. Nama tokkotu gaaf tokko mootiidha, mootii biyyaati, manaaman argee je. Mufassira manaamaa yaammate. Mee warri manaama fassartan kottaa fassaraa jeen. Namichi tokko manaama fassaruu beeka jedhanii yaamaniin. Dubbiin arrabaa tun hangam takka akka gartee jabduu taate ilaala. Yaamaniin namtichi dhufe manaama fassaruuf ta'a beeka. Manaamatti ilkeen tiyya tun akka narraa yaatee dhumtee jeen. Aa'oo takka na hafe, gartee aa'oo as duubaa takka na hafe. Xiqqoo teesseetuma tunis boodarra narraa buutee jeen. Mootii jeen. Jabaan rabbuma gaa'e, hawaaruus rabbuma tokkicha. Faamiliin tee guutuun takka takkatti daaraa taatee dhumtee jeen. Atis boodarra duutee jechuudha manaamni jeen. Akkana akkana na goggodha. Manaa manaa fassari jennaan ta biraa haasa'uu eegale jeetu mee fuudhaa, mee mataa isaa kan akka gootan godhaa jeen. Mataan kun faayidaa hin qabu. Irraa fuudhan, mataa achi oofanii. Eega mataa irraa fuudhan booda kabiraa yaammatan, manaama nama fassaru kabiraa yaamaa jedhanii, kun tafsiira hin beeku. Kabiraa tokko dhufe. Maal jettan yaa mootii jennaan, akkana akkanatti gartee ilkeen tun narraa yaatee dhumteetiin abbaan tokko dhumarratti haftee sunillee narraa buute. Mee tafsiirri isaa akkamii jedhanii manaamatti. Tafsiiratti akki ta'u jeen, laal yaa mootii. Ah, laal je'een. Silattuu gaa qadaaf qadarri Rabbii nama hanqatu hin qabu. Maatiin keessan kun akkuma nama kaaniitti, akkuma Rabbi isaan kalaqetti Rabbitu isaan fudhachaa, takkuma takkaan isaan fudhachaa, isaan fudhachaa, isin immoo Rabbi umrii isin dheereyse, umriin teessan barakattee booda maatii keessanii haftanii, dhumarratti silattuu gaa duniyaa irratti waaranii umrii dheerattanii haatanii boodarra duutan jennaan, ah, kana kafassaru jeen jedhan, kana kafassaru kareefuu san bagan mataa irraa fuudhe jee si xiqqaate. Kunis sanuma fassaree beeke. Waan takka isaan lachuu adda addatti hin fassarree beeke. Kunis kanuma reefuu san fassare, maatiin tee dhumtee ati boodarra duuta je'eeni. Sunis maatiin tee dhumtee ati boodarra duuta jedhe. Inni sun hin qaanfadhuudhaa fi hin sodaadhummaan tana namni gariin gartee akti godhu san saniif fayyadame. Maal mootiin sodaadhaa mitiiti jee mootii gubbaa dhadhaabe, mootichi isa gubbaa dhadhaabe. Inni kunoo karaa diippiloomaasiitiin naamusaan tartiibatti godhe, si dura dhumanii ati boodarra. Kana jecha arrabni si jeesa si jiraachisa arrabni. Arrabni si jeesa si jiraachisa arrabni. Soo kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, hayaa'ni arrabaatis akkasii jecha. Arrabatti pirootokoolo godhuun, arraba keenya yeroo waa dubbannu bakka hin taane dhaabuu dhabuun. Rabbi biratti illee kabajaa nuu dabaleetiti ilmaan namaa biratti illee kabajaa nuu dabala. Haa.